Utuun maal fakkaatti? Adii diimtuu moo bifa gurraachofti? Mil'uu dura martee yaada guduunfitee bor bimimmisiisti? Boquu yaadaa qaaqxee kaleessatti hodhitee abdii kutachiisti? Moo booree namatti uumtee boriif si'eessiti? Kan agartan jirtuu? Teessoon ishee eessa ofii? Eessa manneen utuu? Masaraan ishee eessaa? Iddoo isheen qubattu? Eenyufaa jaallattii? Eenyuun kan balfitu? Eenyufaa gonofti? Eenyuun kan badhaastu? Utuun kan eenyuuti? Eenyutu dhuunfataa? Kan manaa ishee hin qabne ofii jiraa laata? Qulqulluun akka waaqa sabni namni utuu hin jenne jireenya xinxaalee seenaasaa hubatee kan waa hin gaabbine. Mee waanuma halleefu maalummaa utuumaa mee kaan yaa xinxaallu? Cina gadheef gaarii addaan haa calallu. Karaa cina tokkoo kan nutti mul'atu, kan yaadni ciicatee kan qalbiin hubatu, namni utuun seente taa'ee quba nyaata, akka baakkuu goromsaa naanna'ee mardhata. Kan borii irraanfatee kaleessa mil'ata, tarkaanfachuun hafee achii lafa dhiita. Leenca ta'uun hafee qalbiin gururee akka saree duta. Utuun dhukkubadhaa dhukkuba sum'ii bofaa, sum'ii caalu kan mardhataa saafaa. Morgaa nama gaadi'a qalbii nama guduunfa, yaadatu tamsa'ee faffaca'ee hafa. Karaa cina kaanii utuun qorichadha kan fanxoo fayyisu, kan kuuqqii balleessee kan guboo buqqisu. Utuun daawwaa gaarii abbaatti beekkateef, kaleessa hubatee kaleessa xinxaalee kan irraa barateef, boriif akeekkatee booree kudhaammatee kan jiruuf seexa'ee jireenyaaf kutate. Utuu kana hubachuuf mee kottaa akkas goona. Kan darbe qorannaa kaleessa xinxalna, diinqa seenaa seenna, maqaa namaa dhoofna. Yeroon waa'ee utuu isinitti odeessu, nama gaabbiin du'e yeroon maqaa kaasu, mardaasaa yaadadha kan qeesii wareersu. Bara abdiin daraaree achumaan coollige jabana Iyyaasu, bara aangoo warrige. Kunoo bara sanaaf shaalonni shawaa dajjaash abbaa qammaa'u, abbaarraa balaacha'u, ijoolleerraas bala'u, boqonnontiin jaraa warri dajjaash naada'u, giraamaash booressaa qanyaash adafrisawu, bilaabtaa abbaa dhoksaa fitaraarii gaarrada'u, qeesii arraba daanquun waliin falatanii, dhoksaa wal gahanii hadhaba ta'anii, ganama saasanii galgala saasanii, yakka tasan jirre miixatanii dhalanii, maqaa moggaasanii cubbuu hanqaaqanii, dubbii guduunfanii dhugaa jallisanii, Iyyaasuu faalanii tafarii muudanii. Kunoo bara sana kan dhugaadhaaf loogu kan dhugaaf dhaabbate humni waraantotaa jaan meedaa buufatee garsuun wuhaa sinquu Iyyaasuu moosisuuf dhugaa isa miliqe deebisee mul'isuuf yommuu waadaa galee yommuu inni kakate lafa dhufaatii isaa utuu namni hin argin ceegeen utaalee fannoo gaachaneessee olii gadi maggalee wugz kama Aariyoos kan Iyyaasuu hordofe kunoo isin abaaree karaa keessan cufee kan kanarra darbee yaada Iyyaasuun buluu seexana afaan bu'aa mana waaqaan dhaalu haati warraa keessan saree gugurraa dhalu. Yeroo akkana jedhu qeesiin hurrii hodhee qilleensa arraabe dhiira laaffisuudhaaf abaarsa lallabe yaada tokko ta'e yommuu inni tamsaase mardaasaan utaalee goraadee luqqisee qeesii arraba dhaanquuf hoggaa baakaa nyaatu isa guduunfite deebisee amma hiiki mormi kee amma citu. Yeroo inni ittiin jedhu morma isaatti aggaamee fatichallew jedhee ceegeen sardame. Akkanaan mardaasaan isa aggaame dhiise goraadee isaa fuudhee man'eetti deebise. Kan dur godhee hin beekne aggaamee deeffate. Haadhoon dubbii hanqaaqxu gaafas rimaa isheen yoom beekkate. Jalbultiin badiisaa gaafas weeddifamuu inni yoom hubate. Eega dubbiin darbee hundi qulqullaa'ee Iyyaasuun hidhamee tafariin mootii ta'ee mardaasaa jooteedhaa ilmi jootee tulluu. Akka horii didaa fuuncaatiin qabamee yommuu hidhaa galu. Gaabbinee laata maaliif akka dhiise morma ceegee qalu. Akkas jedhee laata. Ani bade mardu. Utuu. Utuun nan hidhamaa beeke maafan dhiisan ture qeesii morma kutuu. Yoo yaadattu ta'e Oliiqaa Dingiliin goota baddaa sayyoo qeerransa jadiimaa guddaa akka waaqayyoo walaliin ol yaabee walaliin qixxaatee amaaketaaf leencaan bifaan wal fakkaatee akka waaqarfaasaa baddaadhaa guungumee gammoojjii baroodee boorratee garmaamee leenci qomoo leencaa gooti mudhii ribuu shaanfoo abbootii isaatii kan dhiiga ormaan dibu. Goonni baddaa qellem Oliiqaa Dingilu kan diina seccee qawween hungulaalu. Dhageettiin maqaa isaa xaaliyaa rom'isiisee dhukaasni qawwee isaa maaloo akkwaa kan diina jechisiise. Kiyyoof bendoo diinaa kan hubatee darbe malteen jara Awurooppaa kan qabuu dadhabe. Namni inni jaallatu sooreen haadhi manaa kan bifti ishee namaa kan garaan seexanaa yookaan dhiirummaan isaa kan ittiin xinnaanne yookaan qabeenyi isaa kan isheen hanqanne kan yaada isaa beektu namni inni amane. Wayyaa ofirraa baaftee duukaa gangalattee dugda susukkuumtee kan itti hallatte. Diina lammii keessaan guungumtee asaastee heexoo waancaa tokkotti summii wayii maktee leenca jilbilaafetti xaaliyaaf baandaa waamtee Oliiqaan Dingiliin isheen galaafatte. Goonni baddaa qellem Oliiqaa Dingiluu kan xaaliyaa ciibsee akka re'ee qalu. Duuf gadi ciisee yommaa dhidhiitatu. Hantuutoon qaama isaa yemmuu ijibbaattu hafuura ishee dhumaa yemmuu baafatu gaabbinee laata. Xaaliyaa fuulduraniitii ajjeesuu dhiisuu lubbuu ishee dabarsee qilleensaaf tamsaasuu lammii isaa seccee gantuu keessaa baasuu lootii mukaa godhee wadaroo rarraasuu. Gaabbiin Oliiqaadhaa ofii maal fakkaata? Hafuura ishee dhumaan akkas jedhee laata. Bada ana Oliiqa. Utuu an agartanii maaf gadhee amantu gantuu lammii keessaa maalumaaf dagattu hin jennee ree laata yemmuu lafa dheeduuf dhidhiitatu. Bara torban guduruu 14 warra horroo arfan warra jimmaa warri jibaat bulchoo warri galataa gamaa. Inni kun limmu inni sun guduruu sun immoo liibanii inni kun kutaa'ee inni kun amuruu godoodhaa wal hiree qomoo wal hin jiru. Akaakuu lakkaa'ee yommuu wal gaja'ee qabee wal gurguru. Doombii wal saamuudhaaf yeroo saba hiru. Ilmaan haadha tokkoo yommuu wal hunkuru. Waliigaltee dhabee eeboo wal hammacu. Warri bor hin beekne dhalootaaf hin yaanne yommuu wal damacu. Godileen gammadee yeroo sirbee baacu. Singiggoon godileen akka waraansa kalee akka haadhoo birbirsaa goota horroo caalee kan diina aggate kan diina takaale. Wallaaltuu laata maa wallaaltu beektu dhiira midhaan balfee quba alanfatu. Goota cuumman gubbaa kan kokorii yaabee mataa bowwuu yimarisa diina gube qadiidaa wannabeen jimmaa raare giddu deemtuu namaa namni waa qabaare. Isaaf diina gidduu olii gadi marmaaree daggalamaa teessaa akka ilmaan jaldeessaa galtee shuumiin taatu horroon hin gassaatu jedheetti asaasee qadiidaa wannabee. Kan dabarsee kenne arrabaan sossobee beektanii laata goota hoo baddaa horroo kan utuudhaan gaabbaa quba nyaachaa du'e Abiishee ilma garbaa. Ilma garbaa horruubaa cagginoo godilee isa kokor gubbaa. Obboon koo Abiisheen yommuu mormaa gadi fayyaatti awwaalame maal faa himee laata maaluma faa dhaame quba alanfataa akkas jedhee laata. Utuu. Utuun duraan dursee kanan ta'a beeke qadiidaa wannabe ajjeesee jaji'ee waraabessaaf laaddee allaattii qallabe jennee ree laata yemmuu irreen du'aa micciireessa qabe. Ammas nan yaadadha bishaala gonkamaa gamna bishaan waade bo'o abbaa malaaf ta Giyoorgis dinagdee dubbii gudunfame isatu furgaasa gudunfaa Ingilizii xaxaa Faransaay isatu banee hiika isatu addaan baasa. Yeroo rakkoon dhufee Minilik gundhamu isatti baqatu isatti waamu. Yoo waraansi kee Habashaan gaggabu yaaddoo maalii jira abbaa malaa qabu? Maaliin yaadattanii waraansa sagalee abshaan abbaa malaa Habashaadhaaf malee kan lammii waraanee saba walloo qale kan Iyyaasuu ganee tafarii gargaaree. Booda taa'ee gaabbe boo'ee mankaraare. Eenyutu irraanfata jecha abbaa malaa? Danuu nama dinqaa teenyee waa fannifnee gadi buusuu dadhabnee kaanee ijaajjinee. Isa inni jedhee ofitti mammaake. Akeekkiin ganamaaf bu'aansaa galgalaa yemmuu walankaake. Haa ta'uyyuu malee haxxee xaartichi obbo abbaa malaa kanuma qofaa jedhee yommuu taa'ee gommu jireenya galgalaa. Godoosaa cufatee waa afaan kaayyatee gemmii isaatti ejjetee abidda qaqqaammatee mataa gadi buusee sagalee ajjeesee maal jedhee asaasee maal jedhee weeddisee akkas jedhee laata. Akka ayyolii keenyaa akka dubartootaa mana deessuu dhaqee marqaadhaaf shaamet quufee wal eebbisuu maaramiif weeddisuu. Sunqoo sunqoo jette maaramoo sunqoo barruu shan hammaarrattee yeroo nafaa shan na waammattee nafaa baanaan na irraanfattee. Goota diinaaf cibee gaabbiif immoo laafu. Eega maqaa kaasne warra du'aa duule maaliif keessaafu? Diina fandalalee diina quruphise akka horii adiyyoo kan qabee leenjise eenyumtuyyuu hin jiru akka obboo gabayyoo. Tokkittii lubbuu isaa dabarsee gabbaree karaa lixa diinaa lafee isaan danqaree bornaafisoo biyyaa jedhee kan ijaare. Kormichi baddaa shawaa ilmi gaboo gurmuu kitaaba seenaa irratti maqaan abbaa isaatii maaf hin barreeffamu? Lafeen gabayyoodhaa ammatuu ol ka'ee gaabbii isaa himachuu hin danda'a ta'ee kanan jedhuu laata? Akka waan dhalootaan namarraan uumamne maqaan abbaa kootii maqaa namaa hin taane tokkittii lubbuu koo eegan aarsaa godhee dabarsee laadhee fi maqaan abbaa kootii seenaarraa buqqamu sababa maaliifi? Kabbadaa abbaa marzuu ilmi yaaddee buzuu ammatuu ol ka'ee gaabbii isaa himatee dhageessisa ta'ee kanan jedhuu laata? Qeesiin fannoo baatu hangaaddidduu waaqii jedhee natti odeessee mootiitu na ergee ergaa mootiin baadha jedhee fafakkeessee harki waaqnaa gubu bakakkaa gadi buusee jedhee utuma kakatuu olii gadi qaxxisee nama gana ta'e danfa abbaa boorichaa kan jecha isaan haalle kan jedheen gaabbine maal natti balleesse? Utuun duraan dursee kanatu dhufaa beeke humna ijoollummaatiin galgalaaf akeeke. Aadaa qomoo kootii amantee abbaa koo maaliifan geeddara? Mukan dhibne keessaa mallattoo abbaa koo maan odaa gaagura? Maafan qaalluu balfaa maafan siidaa qora? Jedhuuree laata kabbadaa abbaa marzuu ilmi aaddee buzu. Utuu namaa isinii mammaakuu allaattii gabaabduu simbirroo yaadadhe kan maqaan ishee kuukku. Kan godoo ofii hin dhaabne kan hammattee hin yaasne godoo biraa keessa kan dhokattee lixxu hanqaaquu wal fakkii kan keessatti hanqaaqxu simbirroo ati godoo soroobbaa ishee ooltee waan cam caraq jedhu joortee sakattaatee raammoo fi billaacha walitti funaantee hanqaaquusa kan isheef kan kuukuus hammattee guddisuu jalqabdi wucoo gootee yaaste. Xinnoo ishee turanii wucooliin kuukuudha yeroof barani fujaa ishee guddistee tasarraanfatanii ajjeesuu jalqabu wucoolii haadha godoo mataa qofaanii. Alatti gad darbatu dhiibanii kanaan godoo dhaalu maatii ishee fixanii. Ofii haa ta'u malee utuun simbirrottii isinitti mul'ataa? Wucoon ishee yeroodhumaan akkas jettee laata? Ganama hirribaa yommutti ol jettu bari'eeraa ka'aa yeroo namatti himtu nuti hin beekneef malee gadda yeroo weeddistu. Qooqa mi'eeffattee yeroo utuu jettu utuu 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 maali waan ammaltanii maalumaaf cal jettu ani bade wayyoo bade simbirritti utuuf eegeen maaliif teellaa deemti qalbeeffadhe ta'ee yeroonni wal make buphaa diinaa ta'uusaa utuun duraan beeke yeroo guddatan ijoollee koo fixuu utuun bare ta'e. Maaf bobaana seenu maafan fira ta'e akka boleettii koo akka aaddee doodoo allaattii miidhagduu gabbattittii furdoo qomoon koo qofa'aa maa lafarraa dhuma silaa bara barri dabe saree harkaan guddisan qarriffaatu 60 maan koochoo bal'isee maan haammachuu dhaqaa funaanee caccabseen bowwaatti gannaqa. Hin jennee reelaataa simbirroo miidhagdu allaattii gabaabdu yemmuttii hanqaaqxee yaastee of jalaa dhabdu. Egaa lammii koo maan haasaa dheeressaa isiniin xumura. Hunduu dhimma qabaa jiruutti jarjara. Waa'een utuu kanaa himamee waa dhuman fakkaatu. Akka hawwii kootiif utuma utuun kun lafarraa calaatee foggaa baashaa nyaatu. Jedhee yaadeetanii yoon deebisee hubadhu keessa deddeebisee yemmuu ittiin mil'adhu lakkiin cala'in utuu na jiraattu. Kan fayyaa ajjeestu kan du'aa fayyistu kaattuu akka murtuxxee urtuu akka arfii muxxee balfamtuu akka sanyoo jibbaa miidhagduu akka qullaa durbaa jibbisiistuu akka bulgaatii marartuu akka ji'a baatii ajooftuu akka isa garaa urgooftuu akka abaaboo birraa buburraaxxuu akka jaarsa maatiif qotuu of tuultuu akka misirroo wantuu galtuu salphoo akka qaalluu sobee ulfoo akka ruudaa roobee lallaaftuu akka baala biraangoo gubduu akka singiggoo dhala dhabduu akka gaangoo sagal dhaltuu akka wangoo. Utuun maa calaati utuun hajiraattu abshaala fayyistuu raatoo ajjeestu doomaa qaraa baastu jooraa mancaastu arjaa hagonoftu dondha habadhaastu. Baratuun calaate booree biyyaa ba'a. Aangoon nama du'a waliigaltee du'a. Diinatu kaakkisaa onneet nu mala'a. Kan bari'een dhi'u kan dhi'een bari'u. Seera uumamsaatu akka bacancaru tarkaanfii seenaatu akka gatantaru hamajaajii shaafee akka xeferferu achiis guboo ta'ee nutti akka qancaru. Jaalalatuma seena uummannu waliin horu arfaasaadhaaf birraan bonaaf gannuun jiru. Utuummaaf calaati bokkaan adoolessaa utuudhaaf asaasa. Aduu ganamaayyuu utuutu nuu baasa. Yoo utuun calaate ofittummaan marga gurmuutu coolliga hinaaffaa dagaaga haamuleen nama du'a booreetu taa'ee muga. Nyaataa siree baacee tafkiitu munaaga. Injiraan bichee golfaan nu duguuga. Utuutuun hin jirree kan rafeen dammaqu. Kan baqeen kan taru kan tareen baqu. Laftuu hin socho'u hawaasni warraaqu. Boftuu summiin horuu namnuu jalaan maqu. Ciilalluun foqoqee qocaan hin sirreequ. Tuqaan biyyoo tufaa lafa keessa miliqu. Daagiin hin maa'ilu jiitee yeelalu. Moofaanuun suphamu doofaanuun gorsamu. Kan faca'een margu lammiin waliin argu. Yoo utuun calaate waraabessuu iyyuu harreenuun alaaku. Kan afaan qarbataa anatu guddaadha inni kaan xinnaadha lallabeen mammaaku. Silaa ajaa afaaniif xiraasa Muusaa abbaan hin beeku. Yoo utuun jiraatte qalbiin booree hora. Utuuyyuu calaate lubbuu maalii jira? Utuun maaf calaate isheen hundaaf fira martuu utuu qaba utuu baatee joora. Jiran fakkaatu kaleessa isaa laalee kan waan gaabbine. Kan yaa anaa jedhee kan utuu hin jenne. Fakkeessu malee namatti fakkaatu warri waarooffatu numa dhaamotu. Godoo cufatanii mokota yaabanii geemmiitti ejjetanii dhoksanii hasaasanii afaanii baafatu. Utuu utuu utuu. Warra waan baay'ee baree waan xinnoo wallaaleef.